Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa piroojeektoota adda addaa birrii miliyoona 84tti tilmaamamu eebbisuun tajaajilaaf qaqqabsiiseera. Bulchiinsi magaalaa Baatus piroojeektoota adda addaa birrii miliyoona 100 fi miliyoona 90 waliin ijaarsisee bakka aanga'oonni olaanoon naannoo Oromiyaa argamanitti eebbise. Qiddisti Taamiruu gabaasa dabalataa qabdi. Bulchiinsa magaalaa Baatutti piroojeektoonni misoomaa baajata mootummaa fi hirmaannaa uummataa birrii miliyoona 100 fi miliyoona 90 fi 500 hojjetaman bakka hoogganaan biiroo maallaqaa Oromiyaa obbo Tolosaa Gaddafaa, hoogganaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaa obbo Seefeddin Mahaddii fi hoogganaa itti aanaan biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaa Injiinar Ayyala Kaffaaloo argamanitti eebbisame. Piroojeektiin magariisummaa birrii miliyoona 25 fi 500 oliin hojjetame. Manni barumsaa ifa baroo abboosaa sadarkaa lammaffaa birrii miliyoona 34 oliin ijaarame. Daandiin koobilii kutaan yaala daa'immanii fi bo'oololaa magaalichatti piroojeektoota misoomaa hojiin isaanii xumuramee eebbaaf qaqqaban 70 keessaa isaan muraasa akka ta'an kantiibaan magaalaa Baatuu obbo Gazzaayin Dajanee himaniiru. Piroojeektoota 70 ol baajata mootummaa naannoo Oromiyaa birrii miliyoona 34 fi 5 bulchiinsa magaalaa miliyoona 100 fi miliyoona 25.3 hirmaannaa uummataa miliyoona 30.6 waliigalaan piroojeektoota 70 baajata birrii miliyoona 100 miliyoona 90 501,530 hojjechaa ture. Jiila guyyaa har'aatiin eebbifamanii tajaajilaaf banaa ta'aniiru. Gaaffii misoomaa fi rakkoo uummataa baajata mootummaa qofaan deebisuun waan hin danda'amneef mana harka qalleeyyii 28 hojii tajaajila lammummaatiin hojjetamuu danda'eeras jedhan. Magaalaa Baatuu giddugala hawwata tuurizimii fi koonfiraansii taasisuuf xiyyeeffannoon hojjetamuu qabas jedhan. Tajaajila lammummaatiin mana hiyyeessaa yookaan harka qalleeyyii 28 mana qusannaa tokko, mana barumsa bu'uura goruu fi kan biroos waliigalaan birrii miliyoona 30.6 kan tilmaamamu hojjetamee uummanni keenya haara galfii itti argatee jira. Magaalaan Baatuu carraawwan adda addaa uummadhaan yoo qabaattes hanga misoomuu qabdu, hanga guddachuu qabduu fi bakka ga'uu qabdu akka hin geenye beekamaadha. Waan ta'eefis magaalaan kun giddugala tuurizimii, koonfiraansii fi industirii gochuuf tattaaffii uummanni magaalaa fi bulchiinsi magaalaa godhu akkuma jirutti ta'ee deeggarsi mootummaa naannoo Oromiyaa fi federaalaa murteessaa waan ta'eef keessattuu daandii asfaaltii keessa fi hara dambal irratti xiyyeeffannoo addaatiin deeggarsa akka nu gootan isin gaafachuun barbaada. Yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaas piroojeektoota adda addaa hawaasa yuunivarsiitichaa fayyadamoo taasisan kanneen akka mana kitaabaa dijitaala, kaafteeriyaa tajaajila garaagaraaf oolu, galma walgahii, mana nyaataa hojjettootaa fi barattootaa sadarkaa isaa eeggate, siidaa hayyuu afaanii Shee Mahammed Rashaad Abdullee mooraa yuunivarsiitichaa keessatti hojjechiisee fi galma siinimaa birrii miliyoona 84 oliin ijaarsisee xumuruun bakka aanga'oonni olaanoo mootummaa naannoo Oromiyaa argamanitti eebbisiisuun tajaajilaaf banaa taasiseera. Pirezidaantiin yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa Dr. Garramuu Hulluuqaa yerootti Oromoon cunqurfamaa turetti gootichi Shee Mahammed Rashiid Abdullee aarsaa guddaa kaffaluun guddina afaan Oromoof gahee olaanaa kan ba'atanii fi seenaa guddaa kan hojjetanii darbanidha jedhan. Akka afaan Oromoo raadiyoo hin cabsine agarsiisuu danda'aniiru gootni kun. Guddina afaan Oromoo har'aafis bu'aa guddaa kaayanii darbaniiru. Kana malees quraana gara afaan Oromootti hiikuudhaan nama seenaa hojjetanidha. Nama seenaa Oromoo keessatti nama jalqabaati. Kitaabolee hedduu afaan Oromootti hiikaniiru. Har'a yuunivarsiitiin keenya mooraa isaa keessatti yaadannoo hayyuu fi goota keenyaa kana kan ta'u siidaa hojjetee eebbisiisuutti gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Kaayyoo yuunivarsiitichaa galmaan ga'uun damee yuunivarsiitichaa sadarkaa gaanfa Afrikaatti babal'isuuf kan hojjetan ta'us eeraniiru. Yuunivarsiitiin keenya akkuma dura kaase muummeensaa as Baatuudha. Heedkwaartariinsaa Baatuudha. Dameewwan Arraaf, Adaamaa fi Finfinneetti qaba. Gola Oromiyaa hundumaatti hin banaa damee akka mul'ataatti qabannee kan jirru waggaa 15 fi 20 gidduutti dameesaa gaanfa Afrikaa irratti hin banataa jechuudha. Hoogganaan biiroo maallaqaa Oromiyaa obbo Tolosaa Gaddafaa gama isaaniitiin mootummaan naannoo Oromiyaa karoora badhaadhinaa waggaa 10 eegalame galmaan ga'uuf xiyyeeffannoon hojjechaa jira jedhan. Hojii yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa seenaa goototaa dhalootatti dabarsuuf hojjechaa jiru jajjabeessaa ta'us dubbataniiru. Siidaa gooticha qubee afaan Oromootiin quraana barreessee afaan Oromoo reediyoodhaan yeroo rakkisaa keessatti akka himamu godhe yuunivarsiitii sana keessatti eebbifamee jira. Anis kana arguu kootiin baay'ee gammaduu koo ibsaa.
yuunivarsiitichas hojii bareedaa seenaa guddaa akka mul'atu gochuu keessaniif galata guddaan qabduun ibsuu barbaada. Magaalaan Baatuu magaalaa carraa guddaa qabdudha. Magaalitti jijjiiruuf hojii hooggansi magaalaa fi yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa qindoominaan hojjechaa jiran jajjabeessaadhas jedhan obbo Tolosaan. Magaalaa Baatuu sadarkaa barbaadamurraan ga'uuf mootummaan naannoo Oromiyaa deeggarsa barbaachisu kan taasisu ta'us dubbataniiru. Jiddugala daandiin baay'eetti dhufu ta'uusaa carraa guddaa magaalaa qabdu ta'uusaa argisiisa. Karaa gara biraa immoo mootummaan naannoo Oromiyaa yuunivarsiitii dandeettii ijaaru waajjirri muummee isaa addana jira. Dooktar Garramoo wajjinis haasa'aa turre yuunivarsiitiin dandeettii ijaaruu jalqabuu kan qabu magaalaa Baaturraati. Kanaafuu magaalaa Baatuuf yuunivarsiitiin naannoo Oromiyaa qindoomtanii magaalaa kana jijjiiruuf jalqabdiin isin jalqabdan fakkeenya kan ta'u waan ta'eef galateeffachaa waan humni mootummaa danda'u kan uummanni kutatee tumsee itti gale gargaaruudhaaf waan biraan hafne waan ta'eef jabaadhaa hojjedhaa nuyis isin bira jirraa jechuun barbaada. Xiraattonni magaalaa Baatuu fi hawaasni yuunivarsiitii naannoo Oromiyaa haasofsiisnes pirojektoonni hojjetaman guddina magaalittiifis ta'e qulqullina barnootaa fiduu keessatti gahee olaanaa kan qabu ta'uu dubbataniiru. Tajaajilli barbaachisaa ta'e hundi isaa kan itti nuu kennamuu fi kunis akka naannoo Oromiyaatti keessumaa mootummaa naannoo Oromiyaatti hojii guddaa kan itti hojjechaa jiru waan ta'eef baay'ee itti gammannee jirra. Gammachuu guddaan na dhagahame. Baay'ee itti gammanneerra maaliif magaalli tokko qulqullaawaa deemu yoo misoomaa deeme hunduu walumaan misooma. Dhaloonni kennallee waliin misoomaa waan deemuuf kanaaf baay'ee itti gammanneerra.